ورحمة الله وبركاته. wantoota dhalli namaa bineensonni wanti lubbu qabeeyyii ta'an addunyaa kanatti ittiin jiraatan keessaa tokko soorata. Keessattuu sooranni ilma namaatiif godhamu akkuma kabaja isaaf Rabbi laate sooranni isaaf dhiyaatu qabullee kabaja guddaa qabaachuu qaba. Kanarratti guyyaa har'aa qabxii tokko gabaabsinee kan waliin dubbannu ta'a. Waan guyyaa guyyaadhaan cufti keenya irra oollu barbaachisummaa jireenya keenyaatiif murteessaa ta'e. Ilmi namaa bakki inni irraa nyaatu bakka lama. Tokko mana keessa jiraatu, tokko immoo karaa gubbaa yookiin magaalaa keessa yookiin mana nyaata jechuudha. Nyaanni mana keessatti namni qopheeffatu dhimma isaatii isa ilaallata. Garuu nyaanni hoteela yookiin bakka nyaatatti qophaa'u kallattiidhaan islaamummaa seeraa fi fayyaa addunyaatiin kan wal qabatudha. Biyya keenyatti baay'inaan mana nyaataa keessatti dogongoroota kallattii adda addaatiin kan mudatu jira. Biyya addunyaa hunda keessatti osoo mudatu biyyoota qulqullina irratti hedduun xiyyeeffannee seera hedduun kabajnee amantii hedduudhaa bakka hin qabne keessatti akkuma Afrikaa hedduu keessatti agarru jechuudha. Gaafii tokko si gaafadhaati akka fayyadama mana nyaataa tokko seentee baatutti mana nyaataa tokko si'a tokko seentee nyaattee wayita baatu mana sanitti akka lammatan deebine kan si godhe maali? Ati yaa abbaa mana nyaataa kan ilma namaa tajaajiluuf balbala kee bantee nyaata gabatti dhiyeessitu. Gaafa jalqaba mana nyaataa kee bantu ilmi namaa sitti ori'a, sitti fiiga. Gabaan kee oowwaa ture. Garuu adada guyyaan achi deemuun, jiin achi deemuun namni maaliif sirraa baqachuu eegale? Waan kana of duuba laaltee beektaa? Waan kanarratti islaamummaan seera lafa kaa'e qaba. Amantiin islaamaa amantii masjidaa qofaa miti. Amantii dhimma mana nyaataa gabaa keessa waan keessa kennaa fi sammuu keenya guyyaa guyyaarraan fayyaa keenya waa hundaa wal qabatu amantii jireenyaa waan taateef seera kana wal qabsiiftee waan lafa keessa qabdi. Dogongoroota guyyaa har'aa dubbachuu deemnu qabxiilee muraasa keessatti gabaabsina. Sanirraa dogongorri guddaan yeroo hedduu manneen nyaataa hedduu keessatti mul'atan tokkoffaratti qulqullina. Qulqullinni kallattii afurii wal qabata. Jalqaba irratti qulqullina nyaataa, lammaffaa qulqullina meeshaa, sadaffaa qulqullina mana nyaanni itti bilcheeffamu yookiin kushiinaa kichinii ka jennuun, afuraffaan immoo qulqullina mana fincaaniiti. Wantoonni kunniin bu'uura mana nyaataatii fi maamila keetii wal qabatudha. Nyaanni tokko qulqullinaan yoo hojjetamne zayitiin isatti naqamu kan yeroon irraa dabre yookiin nyaatonni mi'eessituun atachi keessatti dabaltu kan yeroon isaa irraa dabru sababa yeroon irraa dabruudhaan baakteeriyaa uumu yoo ta'e nyaanni sun nyaata son ta'in ati dhukkuba gurgurattee mallaqa nama fuutee keessi kaa'ataa jirta jechuudha. Amantii islaamaa keessatti wayuharrimu alayhimul khabaa'ith wantoota fokkatoo ilma namaa rakkisan fayyaa irratti Rabbiin isin irratti haraama godhee jira jedha. Wanti tokko kama qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha idhaa harrama shay'an harrama thamanahu. Rabbi waan tokko yoo dhorke mindaa isa jalaa bahu yookiin gatii isa jalaa argamu yookiin bu'aa isa jalaa argamu hundallee haraama godhaa jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Mana nyaataa tokkotti abbaa mana nyaataa tokko taatee yeroo hojjettoota mana nyaataa nyaata bilcheessan hin to'anne nyaanni yeroo irraa dabre yookiin immoo zayitiin ati itti fayyadamtu mi'eessituuwwan ati itti naqxu waan yeroon irraa dabruudhaan baakteeriyaa dhaluu danda'an taanaan guyyaa qiyaamaa tokkoffaarraa gaafatamta. Nyaanni sun rakkina namarraan geesse taanaan akka seeraattis mana kee cufsiisurraa qabee haga adabbii maallaqaatii fi manadhaa si galchuutitti deema jechuudha. Kanaaf tokko dogongorri guddaan hanqinoonni guddichi jalqaba irratti mul'atu dhimma nyaataatiin wal qabatudha. Dhimma nyaataa dogongora keessatti tokkoffaan nyaata kaleessa bule nyaata har'aati waliin makuun islaamummaa keessatti haraama. Seera fayyaattis nyaanni tokko nyaata kaleessa bulee fi nyaanni har'aa gaafa walitti makamu baakteeriyaa uuma. Baakteeriyaan immoo dhukkuboota hedduu uumuu keessatti gahee olaanaa taphata. Seerattis nama gaafachiisa. Mana bunaa tokko itti gurgurtu buna torban tokko dura, buna guyyaa lama dura, buna sirraa gurguramuu dhabee bule. Buna har'aati walitti maktee gaafa gurgurtu bunni sun ijaan yoo laalan buna malee dhukkuba. Rasuulli Rabbii gaaf tokko sallallahu alayhi wa sallam gara gabaa bayan. Gabaa seenanii osoo magaalaa keessa deemanii magaalaa to'atan madaabaraa tokko kan midhaaniin guutame tokko bira dhufan. Harka isaanii bareedaa san fuudhanii wayita midhaan keessa gadi naqan gubbaan midhaanii abbichi gogaa itti guutee garri jalaa immoo midhaan jiidhaadha. Nabi Muhammad ni rifatan alayhi salaatu wassalaam. Bulchaa biyyaatti nabiyyi Rabbiiti. Namticha waamanii hallaa ja'alta waan jala goote kana jiidhaa ummanni hin agarre. Ummanni gubbaa qofa laalee akka bitu. Kan goote kan maaliif jiidhaa gubbara goote gogaa jala godhuu dhabde. Man ghashanaa falaysa minnaa.
namni nu sobe nurraa yiibitedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sababa kanarraa kan ka'e nyaata kaleessa bule si qofatu beeka rabbiin beeku. Ati har'a nyaata kaleessa bulee fi nyaata har'aa walitti faaltee wayita gurgurtu mallaqa sii fiduu danda'a. Garuu tokkoffaa barakaas keessaa goysa. Guyyaa tokko namni dhukkubsatee sababa manni kee cufamu gabaa keessa ari'amu si geessuu danda'a. Inni lammaffaan qulqullina meeshaati. Meeshaan itti dhiheessitu. Meeshaan kun ilmi namaa birciqqoo tokko namni kumni hedduun irra deddeebi'ee dhuguun mala. Maankaa tokko yookiin fal'aana tokko nam tokkochi deddeebi'ee itti nyaatuun mala. Namoota kana keessa warroota dhukkuba daddarbaa qabantu jiraachuun mala. Sirritti saamunaa qulqulluu ammayyaa'aa ta'een bishaan yoo hin dhiqamin dhukkuba daddabarsuudha. Dhukkuba daddabarsuun beekaa ta'ee dogongoraanis rabbiin birattis akka seera addunyaan irra baaftettis nama gaafachiisa. Qulqullinni sadaffaan kallattiidhaan mana nyaataa hedduu keessatti mul'atu qulqullina kushiinaati. Kushiinaa jechuun bakka nyaanni itti affeelamu. Mana nyaataa hedduu osoo duuba dabartanii ilaaltanii mana fincaaniiti moo mana nyaanni itti affeelamu adda baasuun ni rakkisa. Sadarkaa kanatti gabbu'uun biyya keenya keessatti bakki dhukkubni irraa maddu bakka lama. Mana nyaanni itti affeelamuu fi mana fincaaniiti. Saalooniin kee haga fedhe qulqullaa'ee soofaa tolchite mana babbareedaa keessa yoo galte bakki dhukkubni irraa sitti seenu manneen kee keessa mana fincaaniitii fi bakka kushiinaa nyaanni itti bilcheeffamu. Bakki qulqulleeffamuu malu fayyaafillee jireenyaafillee saayikoo namaatiifillee bakki qulqulleeffamuu malu shinti beetii yookiin mana fincaaniitii fi mana nyaanni itti affeelamu ta'uu qaba. Garuu biyya keenya keessatti manni lamaan kun mana kufaa jechuun hin danda'amu. Bakka salphinni, dogongorri, hanqinni, guddisni ummata keenyarraa baay'inaan mul'atudha. Wantoonni kun sirreessuun keessattuu gaafa tajaajila ummataatiif baname irra ashaddu tahriiman. Haraamummaa keessa sadarkaan isaa ol ka'aadha. Tokko inni kana. Inni biraa qulqullummaa hojjettootaati. Hojjettoonni akka seera biyyattiin baafteetti namni tokko mana nyaataa keessa hojjetuuf fayyummaan isaa mirkanaa'uu qaba. Dhibeewwan daddarboo wantoota qaama isarraa mul'atuun mana nyaataa keessa dalaguun islaamummaa keessatti haraama. Akka fayyaattis baatii jahan hojjetaan mana nyaataa tokko irra deddeebi'ee akka fayyaa isaa qulqulleeffatuu qabu, fayyaa isaa laallachuu qabu, sartifikeet yookiin waraqaa qulqullummaa isaa mirkaneessuuf qabatee mana nyaataa akka seenuu qabu. Seerri biyyattis akkasuma fayyaan illee islaamummaan illee ni jabeessa. Garuu biyya keenya keessatti heddumminaan gatii gadi aanaan nama namaa hojjetu argannaan nama haala keessummummaa danda'u argannaan dhimmi fayyaa hedduu hin ilaalamu. Mana nyaataa hedduu keessa sababni nyaata gadi buusu, qulqullina gadi buusu, maamila sirraa ari'u hanqina hojjetaa keetiiti. Kanaafuu qulqullummaan qabxiiwwan dubbanne kana keessatti islaamummaan akkaan jabeessa. Axxahuuru shaxurul iimaan. Akkuma rasuulli rabbii jedhan sallallahu alaihi wasallam qooda iimaanaa keessaa tokko qulqullummaadha jedhan rasuulli alaihi salaatu wassalaam. Hadiisa biroo keessatti inna allaha yuhibbu idhaa camila ahadukum camalan an yutqina. Rabbiin yoo hojii tokko isin hojjettan, hojii sanitti lubbuu gootan, qulqullinaan dhiheessitan rabbi ni jaalataa jedhan. Nyaata mi'aawaa qofa osoo hin ta'in nyaata halaala qofa osoo hin ta'in qulqullina kan qabu, namni dhiheessu nama qulqullina qabu, manni ati itti dhiheessitu mana qulqullina qabu, meeshaan ati itti dhiheessitu kan qulqullina qabu taanaan matumti isaatu ibaadaadha. Manni nyaataa islaamummaa keessatti daldala qofatti ilaalamu, amaanaa fi ibaadaadha. Ilmi namaa mana nyaataa keesseen lubbuu kee fuudhee lubbuu ofii fuudhee harka kee kaa'ee jira. Nyaata itti dhiyeessitu kana amanummaa sirraa qabuuf huma ati fidde fuudhee nyaataa jira namni. Waan ati itti rayxee fidde, waan ati gootee fidde hin beeku. Dogongoraan garuu lubbuun ilma namaa tokko si harkatti bade taanaan gumaa guutuu akka kafaltu ulamaan islaamaa lafa kaa'ee jira. Ammas dogongorri guddaan inni lammaffaa mana nyaataa keessatti hedduminaan mul'atu dhimma gatiidhaan wal qabatu. Islaamummaa keessatti wanti ifa galaa ta'e tokko gurguramuu qaba. Nyaanni tokko gatiin isaa ifa galaa ta'ee beekamuu qaba. Barreeffamaan akka seerri lafa kaa'ettis meenuu yookiin immoo gabatee barreeffamni nyaataa fi gatiin isaa irra barraa'u irratti nyaataa fi gatiin isaa ifa galaa ta'e murtaa'aa ta'e tokko ifa galaa ta'uu qaba. Garuu biyya keenya keessatti manneen hedduu keessatti tokkoffaa isa gabatee irra baafame dhiisanii nyaata nyaatte wayita ati kafaltu kifiyyaa biraa sirraa fudhachuu. Lammaffaa immoo guutumatti gatii dhoksanii nyaata qofa si gurguranii yeroo ol kaatee kifiyyaa tokko kafaltu rifannootaan hedduu namaa sababa san maamilaa olitti bu'aa oolu. Inni biraa tokko dogongorri yeroo hedduu mana nyaataa keessatti mul'atu. Daldaltoonni gariin yoo gatii dabaluu sodaatan nyaata xiqqeessu. Maal jechuun? Xibsiin tokko yookiin waddiin tokko dur
nama lama nyaachisuu ka danda'u. Waan sababa gatiin tokko tokko dabaleef gatii san dabaluu waan sodaatan xibsiisan xiqqeessanii waan nama lamaa miti nama tokko qoobsuu hin dandeenye mallaqa ol aanaan gurguran. Kun islaamummaa keessatti dogongora. Namni gatii mallaqa kafalu saniin nyaata isaa kan wal madaalu argachuu qaba. Seera keessattis, seera biyyattii keessattis, haala saayikoolojii fi maamiltoota kee qabachuu keessattis nyaanni ati dhiyeessitu xiqqaa taha gatiin ati namarraa fuutu ol aanaa yoo ta'e tokkoffaa gabaa keetii irratti dhiibbaa ol aanaa qaba. Ka seera islaamummaattis dhorkamaadha. Ammas dogongori tokko baay'inaan mana nyaataa keessatti hedduminaan mul'atu tokko dhimma keessummaa wal qabatu. Mana nyaataa hedduu biyya keenya keessatti ijaanillee ka agarre keessatti illee ka hirmaanne yeroo tokko nurrallee ka baay'inaan gahe manni nyaataa gariin sabummaa keetira dhaabbate yookiin amantii keetira dhaabbate yookiin uffannaa ati uffatturra dhaabbatee kabajni isii kennu garaagarummaa qaba. Sababa uffata amantii tokko uffattee ati ol seenteef yoo gassi buusan yookiin amantii tokko ka isaanii ta'eef yoo ol kaasan yookiin immoo saba sirraa ta'e tokko namni tokko yoo ol seene isa ol kaasanii isa saba biraa ammoo gadi xiqqeessuun yookiin immoo uffannaa ati uffattee seenteera dhaabbatanii kabaja si dhorkatuun yookiin kabaja si laatuun kun gatii namummaa keessaan ala. Namni tokko mana nyaataa wayita seenu nyaata kee tola ooltummaadhaan nyaachuuf miti mallaqa isaatiin bitataa jira. Dura dursoo wanni nama kana ummata ilaalcha kana mana nyaataa keessatti yeroo hedduu namaaf qabaniif galuu qabu mallaqa kee jechuun maamila mana kee seenaa jiru kana. Mallaqni kophaa dhufee kiisisin seenu maamila kanatu mallaqa. Namni mallaqa isaa kabajachuu barbaade maamila isaa tikfatuu qaba. Nama tokko waan amantiin isaa amantii ati deeggartu ta'uu dhabeef gatii isaa gabbuusuun yookiin immoo tajaajila isaa xiqqeessuun dogongora guddaadha. Saba fedhe maan taane, amantii fedhe maan taane, daldalaaf eega gabbaate, tajaajila ummataatiif, hawaasaatiif eega gabbaate ilmi namaa kabaja walqixxummaa dhibbaa argatuu qaba. Kun yeroo hedduu dogongoroota mana nyaataa keessatti argamuudha. Keessatti manneen nyaataa asii wanni dhaamuu barbaadu. Mana nyaataa gariin iddoo ummata islaamaa itti kabachiisuun qabu. Baay'inaan tarii kan naannoo san fayyadamu musliimoota ta'uu mala. Garuu bakka du'aan qophaa'uuf. Yookiin immoo isaa miila dhiqatu fakkeenyaa yeroo wadda'atu isaa miila dhiqatu yoo arge arrabaa fi tuffii islaamummaaf qabuuf yookiin ibaadaa namtichi saniitiif qabu mana nyaataa keessatti mallattoo islaamfoobiyaa fakkaatuun mana nyaataa hedduu keessatti hamilee amantii islaamaa ijoollee hedduu ka xiqqeessan argaa oolla. Manneen nyaataa amantiirra dhaabbatanii yookiin sabummarra dhaabbatanii uffannarra dhaabbatanii yookiin nyaata ati gatii ol aanaa bitatte nama nyaata gatii gadi aanaa bitateen garaagarummaa qabanii ilaaluun kun tokkoffaa aduwwii kiisii ofii ta'uudha. Sababni isaa namni hadhate xiqqeessite lammata mana kanatti hin deebi'u. Gaaf kana ka ati dhabaa jirtu nama osoo hin ta'in mallaqa silaa kiisii keesseenuu qabu. Namni kun gaafa gabbahe nama 7-8 itti himuu danda'a. Sababa kanaan kuwaalitiin mana keetii dhageettiin tajaajila keetii gabbu'aa deemuu mala. Tokko dogongora kana. Dogongorri shanaffaan dogongora yerootii wal qabatu. Mana nyaataa garitti mana nyaataa nyaachuuf seente moo nyaata eeggachuuf seente addan beeku. Ilma namaa biratti qabeenyi ol aanaan addunyaa kana gubbatti ilmi namaa qabu. Kahuma tokkoon hin sharafamne, hin bitamne yeroodha. Mana nyaataa garii nyaata daqiiqaa 15tti hojjetamee dhiyaachuu qabu. Sa'a tokko guutuu irratti fixuun maamiloota kee akka si harkaa bittineessu keessaa tokko inni sadarkaa duraa irratti. Inna al-ahda kaana mas'uula. Nam tokko nyaata wayita ajajatu nyaata kee guyyaa guutuu as taa'ee eeggachuuf miti. Dhimmoota hedduuf ariifata. Wantummaan namni mana nyaataa seenuufu manatti galee dalagatuu danda'a namni. Mana irraa nyaatu qabaachuun mala namni. Garuu wanti namni mana nyaataa seeneef yeroo isaa qusachuuf. Garuu mana nyaataa gariitti ka maamilummaan fayyadamuu xiqqaadha. Namni achi seenuu muraasa ka wanni dalagan hedduu hin jirre nyaata daqiiqaa 10 dhiyaachuu qabu. Sa'aa tokko fixuun zulmiidha. Zulmiin immoo islaamummaa keessatti haraama. Gatii keetii irratti, dhageettii mana keetii, qulqullina mana keetii irratti, maamila keetii irratti dhiibbaa hamaa fida. Manni nyaataa kun sa'aatii nama harkaa gubaan seenaa jedha namni. Sababa kanaaf ofumarraayyuu qabne mana nyaataa hedduu ka baqannu qabna jechuudha. Kanaafuu dogongora kana warroonni mana nyaataa sirreeffachuu qabdan. Inni biraa dogongorri mana nyaataa keessatti yeroo hedduu mul'atu naannoo lookeeshinii filachuu dhabuudha. Mana nyaataa garii mana gatii giddu galeessaa yookiin gatii gadi aanaa argachuu qofarratti xiyyeeffata. Dhimma lookeeshinii mana isaa bira jiruu hin ilaalu. Fakkeenyaaf mana nyaataatiif mana rifeensaa wal bira banamuun seeratti likkii miti. Islaamummaa keessattis bakka shakkii qabuu fi qulqullina irratti dhiibbaa hamaa qabu. Rifeensi bubbeedhaan lafa fagoo deema.
gaara bahuu danda'a, laga cehuu danda'a. Garuu mana ollaa jiru keessattuu mana nyaataa guyyarraa filamaa oolu maskootii yookiin foddaadhaan galuu danda'a, balbalaan seenuu danda'a. Keessatti of eeggannoon mana sana akkaataan jaarmaa mana sanii sirriitti yoo kan eegamne ta'e. Lammaffaa naannoo akka bubbee fakkeenya naannoo simmintoo iddoo awwaarri baay'inaan itti ka'u. Kanaan wal qabsiisee qabxiin tokko immoo warroota nyaata alatti gurguran. Fakkeenyaaf nyaata buskutaa waan akka bombaliinoo qoqqorii waan xiqqoo karaa irratti gurguranii namni karaa fudhatee dabru nyaatni eeguun hin jiru. Gaarii irratti baasanii kafestaalli tokko itti maramne eegumsi tokko isaan godhamne wantoonni akkanaa islaamummaa keessatti dhorkaadha. Laa darara walaa diraara. Ofillee rakkisuun namallee rakkisuun dhorkaadha. Nyaanni qulqullina hin qabne qaama namaa yoo seene dhukkuba ta'a. Ilma namaa dhukkubaan faaluun sababa hanqina keetii islaamummaa keessatti mallaqni sun mallaqa haraamaati. Qulqullinni dirqama. Warroonni nyaata ala gurgurtan ta'e mana nyaataa keessa gurgurtan ta'e lookeeshinii naannoo keessan jiru mana san iddoo kamitti akka fuudhaa jirtan adda baaftanii beekuu qabdan. Abadan iddoo garii sababa qulqullina naannoo isaatiif nyaata gonkuma ka eeguu hin dandeenye jira. Kanaafuu warroonni mana nyaataa tokko bantan iddoo itti bantan laallachuun naannoo itti bantan laallachuun dirqama islaamummaa keessaati jechuudha. Dogongorri inni jahaffaan baay'inaan mana nyaataa keessatti argamu dhimma sagaleetii wal qabatu. Akka warri fayyaa lafa kaa'utti an ogeessa fayyaatii miti. Warri ogeessa fayyaa taatan dhimma kanarraa dubbachuu ni dandeessu itti dabaltanii. Namni tokko sagalee ol aanaa sagalee guddaa tokko itti dhagahu sammuun ilma namaa sagaleetti hin beekuu jedhama. Balaa guddaa wahii kan naannoo kana jiru jedhee fudhataa jedha sammuun ilma namaa. Sababa kanarraa kan ka'e kallattiin dhiigni deemu yookiin immoo xiyyeeffannaan narvii keenyaa kallattiin sammuu keenya irratti xiyyeeffatu dhimma sagalee nu jeeqaa jiruu saniiti malee nyaata fudhataa jirru kanarra bilcheessuu fi sirna daakinsaa irratti hin xiyyeeffatu jedha warri fayyaa lafa kaa'uu dandeessu. Islaamummaa keessatti sagalee humnaa ol kaasuun dhorkaadha. Rabbiin suuratu Luqmaan keessatti alaa lisaani Luqmaan seera gaafa inni ilma isaa gorsu keessatti waqfid min sawtik yaa ilma koo sagalee kee gabbuusi giddu galeessaan haasayi inna ankara al-aswaati irra fokkataan sagaleewwanii la sawtul hamiir sagalee harreetii jedhee rabbiin qur'aana keessatti suuraa Luqmaan gaafa Luqmaan ilma isaa gorsu lafa kaa'e. Islaamummaa keessatti sagalee humnaa ol kaasuun dhorkaadha. Umar bin Abdul Aziz rahimahullah namni tokko jedha nama itti haasahu san qofaaf sagalee laatuu qaba jedha. Maal jechuun haguma nama itti haasahu san namni kun nama tokko yoo ta'e sagalee nama tokko qofa gahu ol kaasuu qaba. Wanti namni asirraa balaa buusee walitti iyyuuf bilbila wayita kaasu akka malee iyyuuf mana nyaataa keessa kun garasii lallabee akka nama mannahaaraa jiru yookiin immoo iddoo magaalaa gabayaa keessa jiru manni nyaataa gariin. Tokkoffaa warrummaan maamiltu warrummaan achi keessa uummata tajaajilu saraatanyoonni achi keessa jiran sagalee gabbuusu dadhabuu jeequmsa walitti lallabuu wantoonni akkanaa wantoota safuu cabsu seera cabsu amantii keessattis dhiibbaa qabu maamila irratti illee jeequmsa hamaa qabu keessaa tokko. Fakkeenyaaf googiliiwwan addunyaa seentee yoo ilaalte hoteelota Itoophiyaa biyya keenya keessatti wanni himatamuun tokko sagaleedha. Seerri faalama sagalee seera biyya keenyaa keessattis tumamee lafa jira. Seerota biyya garii keessattis akkasumatti akkuma addunyaattu jira. Islaamummaan hunda dura dursitee dhimma sagalee gadi qabu namni wayita haasa'u suuta haasa'u yoo sagaleen bane suuta banuu dhorkitee jirti Islaamummaan sirritti. Tokkoffaa Itoophiyaa keessa yookiin biyya keenya keessatti bal'inaan kallattii amantiitiinis masjida irraa fakkeenya yeroo adhaana lamaanii yookiin wayita adhaanaa fi iqaamaa yookiin salaachisan malee sagalee nashiidaa ta'e sagalee qur'aanaa bananii jeequun bid'aa yookiin dur hin jirre Islaamummaa keessatti dhufteedha. Khayrii miti sharriidha malee. Ilma namaa tajaajiluu miti ilma namaa jeequudha malee. Sagaleen bakka guddaadhaa bahu keessatti masjida keessaa sagalee ol ka'an bahu naannoo kana keessa nama dhukkubsatee halkan aadaa bulee gara ganamaa kana rafu jira. Keessummatu jira. Nama riisarchii yookiin qo'annaa wahiirra jirutu jira. Ijoollee daa'imman haati dirqiin ofirraa raffiftee jira. Balaawwan hedduu hattaa yookiin uumama biraatuu yoo jiraachuu baate tasgabbii ilma namaa irratti dhiibbaa qaba. Islaamummaa keessatti sagalee adhaanaa fi ibaadaa rasuulli rabbii nu barsiisan saniin alatti sagalee biraa baasanii ilma namaa jeequun dhorkaadha. Qabxii kanaa wal qabsiisee qabxii kana kaase. Mana nyaataa biyya keenyaa keessatti immoo rakkoon guddaan sagalee muuziqaati. Muuziqaa ta'e yookiin nashiidaa ta'e humnaa ol kaasanii namni mataan isaa jeeqamaa rakkoo hamaa keessa seenu mana nyaataa hedduu keessa mul'ata. Manni nyaataa mana garaa qofaa miti. Mana boqonnaa sammuuti.
namni waca addunyaa keessa deemee hojii keessa oolee dadhabbiirraa boqachuudhaaf mana nyaataa yookiin hoteela seena. Yeroo achitti ati sagalee ispiikara guddicha yookiin sagalee humnaa ol itti bantee jeetu manni nyaataa kun bakka tasgabbii hin qabne akka ta'e waan beekuuf amma booda lammoota si deebi'uu dhabuun mala. Diinagdee keetii irratti dhiibbaa qaba. Akka islaamummaatti illee dhorkaadha. Warroonni mana nyaataa qabdan sagalee guututti balleessuu danda'an yookaan immoo humna gadi buusanii akka nama jeenitti gochuun amantii islaamaa keessatti sin gorfama. Keessatti warroonni mana nyaata musliimaa bantan intarnaashinaala goona jechuudhaan maamiloota adda addaa hawanna jechuudhaan muuziqaa banuun isin irratti haraama. Mana nyaataa musliimaa hedduu keessatti nama hunda hammanna jechaadhaan akka waayyoo amantiin quraana bane yookiin immoo nashidaa bane namni musliimaa qofti seenu gochuuf nu harkaa ta'aaf muuziqaa banuun yookiin sagalee nama jeequ biraa banuun dhorkaadha. Quraana illee ofirraa dhiisi, nashidaa illee ofirraa dhiisi, muuziqaa illee ofirraa dhiisi. Namni kamana kana seeneef waa dhageeffatuufi miti nyaatee bahuufi. Tajaajila namni barbaade san guutuun guututti islaamummaa keessatti akka namni argatee ajriirraa argattu ta'uu qaba. Daldalli kee daldala kiisii qofa galu osoo hin ta'in daldala aakiraa sanduuqa qabrii keetti galu ta'uu qaba. Islaamummaa keessatti manni nyaataa waa sadirra dhaabbata. Tokkoffaan halaala ta'uudha wanti dhiyeessitu. Mana nyaataa san keessatti wanti dhiyeessitu halaala qulqulluu ta'uu. Foon yoo ta'e akka islaamummaan jedhetti tokkoffaa bismillaahi waan gorra'ame. Lammaffaan dhiigni sirnaan kan jige ta'uu qaba. Dhiigni qaama keessatti silaa jiguu qabu yoo hafe qaama keessatti dhukkuboota ta'u. Dhukkuboonni achi keessaa bahu immoo ilma namaarra dararaa hamaa qaba. Kanaaf foon islaamni qalu foon addunyaa keessaa sadarkaa ol aanaa fayyummaa irratti warri saayinsii mirkaneessee jira. Tokkoffaa bakka foon irraa fuutu qulqullummaan beekuudha. Mana nyaataa gariitti wantoota dogongoraa safuu cabsan re'ee ayisuuzii keessatti fe'anii fidan re'ee achi keessatti ukkaamamtee duute gatii gadi aanaadhaan warra konkolaataatii walii galuun re'ee duute gurguranii dhoksaan nyaata jettee ilma namaatti dhiyeessitu har'aaf mallaqni kiisii keen gala. Guyyaa tokko rabbi si qabsiisa manni keelleen cufama aakiratti illee rabbi si dhiisu. Nyaata akkasii dhiyeessuun buddeena wayita dhiyeessitu wantoota hin taane itti makuun keessatti nyaata garii kalarii qalamii waan akka isa bareechu ijatti yoo ilaalan bareedu qalamii itti naqamu jira. Qalamiin kun humnaa ol yoo ta'e qaama namaa irratti dhiibbaa qaba. Bareechuu qofaaf miti. Mana nyaata garii akkaataan kushiinaa keessa nyaanni itti hojjetamuu fi akka itti uummataa dhiyeeffamu gargara. Kanaaf islaamummaan mana nyaataa tokko waa sadira dhaabbatti. Tokkoffaan halaala ta'uu. Kuluu mimmaa fil ardi halaalan xayyibaa. Halaala ta'uudha tokkoffaa waan rabbi hayyame. Nyaata dhugaatii keessatti. Lammaffaan xayyiban ta'uu qaba. Wanti sun xayyiban jechuun waan qulqulluu ta'uu qaba. Halaala qofa ta'uu qofaa miti. Qulqulluu isaa eeggachuun qulqullummaan maamila keeti, mallaqa keeti. Sadaffaan kabaja irratti dhaabbatuu qaba. Namni nyaata fuula guuraa nama kennan nyaata osoo gadi hin ta'in akka waan summii galliqimsaa jirutti ilaala. Mana nyaataa fuula namatti guuraa arrabaan nama waraanaa amala fokkattuu nama agarsiisaa akka warri chaayinaa jedhu in lam tastati an tabtasim falaa taftah dukaanan seeqachuu yoo hin dandeenye mana nyaataa hin banin daldala suuqii hin banin jetti chaayinaan. Sababni isaa namni nyaata qofa nyaachuuf hin dhufu amala laala namni. Namni gariin fuula cufee wanni inni mana banuuf hin jiru. Fuulli isaa cufaadha. Balballi isaa banamuu hiikan qabu. Balbala cufaa fuula banatu irra wayyaadha. Akkuma Oromoon jedhu keessummaa waa sadii hin simatan jedha Oromoon. Foon lafee hin qabne, lafee foon hin qabne, gogaa rifeensa hin qabneen keessummaa simatan.